Yooyyaa ammas yooyyaa ilmaan ayyaa bakka jirtan marattuu nageenya keenya ka waaqaa ka oromummaadhaa ka onni irraa maddee sanaa dhaqabu. Warra sanii bareef akkam nu bultan nagaa nu bultanii saniin jenna warra sanii dhiheefillee akkam nu bultan. Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashama harka fuune nooruu ariibuu qariibuu anaa dhufu welcome to Shabboo Media. Hundi keessan egaa baga nagaan dhufte isaniin jenna warra isanii barii hillee jenne warra isanii dhihillee jenne baga nagaan nu dhuftan hundi keessanuu. Waaqa qomatee jennu balleessi waan dubbannu nu miidhagsi marii teenyallee nu eebbisi xumura keenyallee waaqni nu haa tolchu rabbi haatimaa teenya nu haa bareechu. Akkanumatti illee gamna nu haa godhu gamna dhugaa fi arkuu arku beeku beeku walii akeeku waan walii akeeketti illee kaa walii galee warra alaa galee nu haa godhu. Akkanumatti illee sharrii fi shira cubbuu as deemtu illee warra dursee ofirraa arkee beekee walii akeekee wanti walii akeeketti illee kaa walii galee alaa gale waaqayyo nu haa taasisu isaniin jenna. Muhammad Ahmad, Saalaa Ahmad, Jaabir Ahmad, warra Ahmadii as guute yooyyaa jenne warra Ahmad hunda keessanuu akkamatti illee faamii Abdulkariim Jaafar وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته halka fulee deeroo kiyya Muraad Abdulatiif hundi keessanuu welcome to Shabboo Media isanii jan. Egaa sagantaa teenya taanaa irratti qabxilee takka takka dhiyeessinee qabannee isanii dhiyaanna. Saalleen dabartee jirti. Egaa waliin dechaanee rabbiin fedhe insha Allah haala qinqindeeffannee isanii dhufna. Sirraa turuu keenyaaf illee nuuf hojjetanii jiran. Murtii guutuu akka adeeroo rafne. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yooyyaa adeeroo baga nagaa dhufte. Muraad Muraad maqaa si yaameetiin jira. Hayya hundi keessanuu baga nagaa dhufte isin jira. Toora nam kun 11 oliitu daangaa Oromiyaatii fi amma lixa Oromiyaatii fi Benishaangul jidduu irraa buqqaaniin gaa oduu gara biyyarraa nu dhufte. Oduun akka achirraa ibsitu ibsitutti akka achirraa dhufte ibsitutti Toora nam 5500tu aanaa Saasigaa ganda beektee haroo waataa irraa godaananii akkanumatti illee toora nam 5900 ka caalan godina Kamaashii irraa godaananii soogaa waliigalatti toora nama 11,000tu rakkoo daangaa Benishaangulii fi Oromiyaa jidduu irraa godaane. Gaa warri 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 beektee mirga namaatiif amma warri NGO naannoo san sossootu kana gabaaftee jechuudha. Rakkoon turoo maali kan jiru I think daangaratti lolaa jana fakkaata. Gara gariin gabaasalee waraana bilisummaa Oromoodhaatii fi qaama hidhate kan naannoo kaaniitti waliin bu'ees jechuun ni jirti. Hawaasa waliin bu'ees jechuun ni jirti. Dhibbarraa dhibbatti waan hagasitti qulqulleeffanne hin qabnu. Haa taatu immoo rakkoo nageenyaa daangaa Benishaangulii fi Oromiyaa jidduu jirturra namni 11,000 ol godaanuun isaa amma buqqa'uun isaa oduun achirraa nu dhufte ni mirkaneessiti. Gaa maybe bilbilleetii gaa kallattiidhaan hawaasni keenya ka achi naannoo san jiru gara Oromiyaatiin nama 5500 ka godaane gara Benishaangul irraa immoo toora 5900ti. Yeroon tun ammaas yeroo gannaati. Laata hawaasni keenya akkam keessa jiran gaa gaafiif dandeesse. Gaa yoo rabbiin fadhee bilbilleetii gabaasaa qabatama taate naannoo sanirraa argachuudhaaf yaalii ni goona. Warreen naannoo san jirtan lakkoofsi Shabboo Miidiyaadhaa 0 0 6 1 4 0 2 6 0 6 2 4 8 bilbiluudhaan waan hawaasni keenya keessa jirurraa nu gabaasuu ni dandeessanii. Please nu bilbilaa isanii jenna. Qabxii biraatiin naannoo Oromiyaatii fi ammallee daangaa Gaambeellaa jidduullee rakkoo jira. Hawaasni magaalaa daangaa Oromiyaatii fi Gaambeellaa jidduu jirullee waboon tarkaanfii nurra fudhachuu barbaadaati. Nu dirmadhaan gaa waan isaan waamicha mootummaa federaalaatti godhan. Mootummaan federaalaati wanni akkanaan jirtuti adabadhaa ta'an ammoo deebisaa mootummaan laatteefi jechuun. Hawaasni immoo yeroo lammaffaadhaatii fi inu dhaqqabaa nurratti duuluu deemanii jechuun dhuftee jirti. Sogaa sochii waraanaa daangaa Benishaangulii fi daangaa Gaambeellaa irratti ni jira. Haa taatu ammoo Qabxii kanarratti gara Waraana Bilisummaa Oromootiin waan ibsa laatame hin agarre. Ammoo gaa jette jetteen gara miidiyaalee adda addaatiin maqaan Waraana Bilisummaa Oromoodhaa dhawamaa jira jechuudha. Qabatamaan ammoo waan harkaa qabnu hin qabnu, kan akkasitti nu fudha. Gara paarlaamatti hoggaa gara Finfinneetti dachaana jechuudha. Benishaangul irraa Gaambeellaan naannoonni hoggaa Finfinneetti dachaanu, Finfinnee keessatti gaa inni Arafallee akka ajaa'ibatti guutuu Oromiyaatti illee kabajame. Beetee gaa iiduma kana keessa illee cidha siyaasaadhaatii fi cidha waraanaa gurguddaa gaggeeffame jechuudha. Ta iidaa isa oduma jirtuuti iida kanatti illee haa hirkatanillee khutbaan godhamtee ni jirti gara beetee Abiyyi Ahmadiin. Dr. Abiyyi Ahmad gaa ibsa iida Arafaa laalchisee godhe keessatti akka Nabillaa Ibrahim beetee amrii fudhatee Ismaa'ilillee waan abbaan jee dhagahee aarsaa fi wareegamaaf qopheessetti, uummanni Itoophiyaallee akkuma Nabillaa Ibrahimitti, akkuma beektee Ismaa'ilitti biyya teenyaaf aarsaa ta'uudhaaf qophaa'uu qabnaa khutbaan jettu ammoo hedduudha uummata keessatti suukanni fiddee jechuudha. Laata Abiyyi Ahmad beektee udeeyyaan inni nu dhiyeessuu deemu tamiidha? Silaa kaa yeroo ammaa tana keessatti dubbiin Arafaa toboonni dhaatiin wal garuma haasoo khutbaan isaa beektee toma gara kaabaa san garsiifti fakkaatti jechuudha. Rakkoo Shaabiyaa fi amma daangaa Eritiriyaatii fi Itoophiyaa jidduudhaati. So gaa haasoo jajjabaadha gaggeessee jechuudha. Interview illee gaa qooda afuriidhaan adda baasuudhaan miidiyaa ETV irratti dabraa ture. Achi keessatti illee misooma dalagamaa ture illee akkatti ibsatee qaba. Rakkoo nageenya illee akkatti ibsee qaba. Gabaabina wanni inni jechuu jiru ሁሉም ነገር ወደ ጦር ግንባር፣ አንድ ጥይትና አንድ ማሪ እስኪቀር እንታገላለን። Waan jajjabdu jechuudha. Dhaammata jajjabaadha. Achirratti Abiyyi Ahmad dabarfate jechuudha. So gaa haasawni inni irra guddaa if dura himaa jechuudha. Nama afaan isaa beekuuf lola Wayyaaneetis akkamatti himuu ture jechuudha. Filannoo kana godinaa yoo filannoo gootan haawwanni gudeedaman, ijoolleen ni boochi, numa himaa jechuudha. Abbaa afaan isaatii galeef gaafa isa yoo laaftutti fudhatte, gaafa wanni inni jeesan taate numa agartaa jechuudha. Walwataa jirra bakka tuntana. So gaa haasoo akkasii godhe. Gara immoo Injiinar Aayishaan illee beektee waan qabatama amma deemaa jirutti illee yaada isiin kennattee jira. Aayishaan, Injiinar Aayishaan illee waraana beektee ammayyaadhaa leenjifannee jira. Ha beektee biyya tana daangaa eeguus karooroo irraa deebisu ni qabna. Beektee biyya biyyan taahin takka jechuudha. Biyya beektee biyyaa ta'uu hin dandeenyitu har'a gaafa Afrikaadhaa jeequudhaaf tattaafataa jiraadha. So gaa Eritiriyaa akkasitti keessee jechuudha Aayishaan. Beektee biyya biyya fi hin jettu uummata biyya hin ta'in tu rakkoo fidaa jiraadha. So haasawni Abiyyiidhaa kan danda'e, haasawni ministeera ittisallee jira Aayishaadhaa, dubbuma jajjabduu akkasitti darbatanii waraanni qophii ta'uusaa. Field Marshal Biraanuu Juulallee gaa yaadni inni ibsate keessa waraana gahaa qabnaadhaa, dhiyoo tanallee waraana leenji'ee eebbisiisaa turan. Komaandoo fi akkanumatti illee humna furgaatuu qilleensaa tabeetee immoo biyya tana tiksitu leenjineetti meeshaa ammayyaatiin hidhannee qophoonee jiraadha. Waliigalatti gaa dhaamsi gara Toobiyarraa dabraa jiru Shaabiyaadhaan biyyatti isa maknaan gaa dhaadannoo jajjabduudha gara mootummaa Itoophiyaatiin gara Eertiraadhaa deemaa jira jechuudha. Gara Eertiraarrallee gaa akkasumatti hedduu gaa Eritiriyaan nama paarlaamaan qabani, silaa paarlaamaan haasa'u hin jiru. Ministeerota, ministeerota kaabineenis waan jiru nama tokkoo fi lama numa qabaa jechuudha. Namni tokkoo fi lamaan sanillee haa gabbahanii dubbataa jiran jechuudha. Isaanis dudubbataa jiran, dhadhaadachaa jiranii gaa waliigalatti cold war ii ajaa'ibaa deemaa jira jechuudha. Dubbiin Eritiriyaatii fi Itoophiyaadha deemaa jirti. Deemaa jirti. Ammoo egaa haasawa torbaan kana keessa godhame irraa waggaa fudhatamu, lolli kunuu waan hafa qabu hin fakkaatu jechuudha. Gaa qabxii kanarratti bal'ina gaa sagantaa hedduu waan daleenee jiruuf, gaa mataa qabdan jennee abdii guddaa qabna. Yoo barbaachise illee gaa irratti nama isanii afeerree dubbiin karam deemti duukaa buuneetti isan garsiifna. Yoo ammoo gaa hellee hellee beeytee sirbaa dhageeffachuu barbaaddanis, meeshaa boon xiqqoo isanii gadaa dhiisu jechuudha. Sagalee irra kaayif. Hayyee, sagaleen hin jiru, gaa qalboo teessanii beeytee imagination keessaniin itti guuttadha. Qabxiin biraa tajirtu, miseensi paarlamaadhaa Dr. Caanneen beeytee jarana akkanatti lubbuu nutti hin guraarinaadhaati, yoo lolli kan jiraatu taate qurxuma san nuu himaa jechuun jira jechuudha. Nuu himaa yoo kan lolli jiru taate. Ammoo foreign ministeerri Itoophiyaadhaa lakkii, nuti gara keenyaan lolli nu jalqabnus hin jirtu, arrabsoon nuti keessa seennellee hin jirtu, ammoo garuma Eertiraadhaatiin beektee dubbii nu barbaadachuudhaaf nu tuttuqaa jiran malee nuti gara keenyaan keessa hin jirruunis gara beektee foreign ministeeraatiin dubbatamaa jirti. So waliigalatti signaalli dabraa jiru gara Abiyyiidhaatiin, gara defense ministeeraadhaatii fi gama beektee itaamaajooriidhaatiin qophiidhaa, aarsaafaa qophoonuu waggaa taatu, gara ammoo foreign ministeeraadhaatiin lakkii, nuti yaa'iin barbaannu, yoo ka dhufan taate ammoo hin dhiifnu, akkas fakkaatti jechuudha. Haasawni Abiyyi Ahmad kaayate keessa akkuma aduwatti beektee bahaa fi dhihaan, kaabaa kibbaa walitti dirmannee Xaaliyaan waaroo salphinaa uwwifnetti, akkuma Baadimee keessaa Shaabiyaa ammaan dura cabsinee baafnetti, arraas aarsaa barbaachiftu kafallee biyya teenya tiksinaan gaa waan beektee gara Abiyyiidhaatiin dubbatamte jechuudha. Waliigalatti body languageiin isaatii fi akkaataan beektee waggaa laallu, I think stressii hamaa keessa jira. Dubbii waan jajjabduu jira na fakkaatti jechuudha. Waan jajjabduu tan nu ibsamin jira jechuudha. Irra deebi'aati haasoo isallee caqasaa, irra deebi'allee fuula isaa akka gaariitti beektee laala. Almost fuulli Abiyyiidhaa waggaa gaafa wanni san fakkaataa jechuudha. Gaafa lola Tigraayii jaraa Dabra Biraan dhufe stressii akkasii irratti agarta. So dubbii jajjabduu jira jechuu dandeenya jechuudha. Waggaa fuula isaarraa ilaallu, waraanni ammoo akka ajaa'ibaatti ammallee mana leenjii waraanni seenu jira, haala jalaa eebbifamaa jira. Gara qophiidhaatiin qophii ajaa'ibaatiin mootummaan Itoophiyaadhaa agarsiisaa jirti.